Ashamaa harka fuunee akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya. Kuni Biiftuu Miidiyaadha. Qophii keenya har'aa irratti waa'ee sirna gadaa gadi fageenyaan waliin barannaa. Hanga qophii keenya dhumaatti nu waliin turaa. Gadaan sirna siyaasa, dinagdee fi hawaasummaa uummanni Oromoo ittiin wal bulchaa turedha. Sirni gadaa sirna ittiin bulmaata dimokiraatawaa hawaasni marti haala walqixxummaa qabuun keessatti qooda fudhatudha. Sirni gadaa uummata Oromoo gosaan yookaan gitaan otoo gargar hin baasiin gadaa shanitti gurmeessee akka dabareen wal bulchu kan taasisedha. Gadaan uummanni Oromoo gadaa shanan kana jalatti gurmaa'ee dabaree darbuun yookaan buusuu waggaa 8 kan itti wal bulchudha. Gadaan sirna waan maraa of keessatti qabuu fi jireenya Oromoo kallattii maraan sakatta'udha. Gadaa keessatti aadaan jaarmiyaa akka guddisaa, gumaa, araara, meedhacha, raakoo, waaqeffannaa, irreessa, siiqqee, marabbaa fi kanneen biroo hedduutu jira. Dubartootaa fi sirna gadaa. Sirna gadaa Oromoo keessatti dubartoonni iddoo olaanaa kan qabanii fi waayyuu yookaan ulfaatoo dhala ilmaan namaa akka ta'e dhugaa waakkatamuu hin danda'amne kan uummanni nu badhaasedha. Sirnoota ciccimoo dubartootaan wal qabatan kan sirna gadaa jalatti raawwataman isaan ijoon yookaan muraasni. Tokkoffaa qanafaa, lammaffaa sirna siiqqee, sadaffaa sirna ateetee. Qanafaa jechuun mallattoo ulfinaa kan yeroo da'umsa dubartoonni Oromoo arsii addaa yookiin kallacha mataa isaanii irratti haadan hidhatanidha. Qanafaa yoo deessutti hidhaan jalqaba sardoo yookaan marga jiidhaa, daraaraa yookaan garbuu fi dhadhaan tuqanii hidhu. Inni lammaffaa siiqqeedha. Siiqqee jechuun ulee qal'oo qajeeltuu muka harooressa jedhamurraa tolfamtu kan haati gaafa intalti heerumtu baarree itittuu fi buqqee yookaan hodhaa waliin ulfinaan kennituuf meeshaa dubartoonni Oromoo mirga isaanii ittiin kabajatanidha. Inni sadaffaan sirna ateetee jedhama. Ateeteen seera ittiin raawwatamu mataa ofii danda'ee kan qabu sirna dubartoonni Oromoo raawwatan kan amantaan wal qabatu yoo ta'u, aadaa mirga ofii ittiin kabachiifatanii uumaa isaanii yookaan waaqayyoon ittiin kadhatanii fi kadhachiisatanidha. Sirna gadaa fi qeerroo. Qeerroo jechuun dargaggeessa hin fuune yookaan dargaggeessa gaa'ela hin hundeeffanne jechuudha. Murna sadarkaa gadaa keessatti dargaggoota sadarkaa kuusaa yookaan foollee fi raabaa keessatti jiran hammata. Sirna gadaa keessatti dargaggoon Oromoo sadarkaalee kana keessatti niitii yookaan haadha manaa hin fuudhan. Fuudhuuf kan hayyamamuuf sadarkaa doorii yeroo gahanidha. Gama biraan ijaarsa humna waraanaa Oromoo keessatti humni addaa loltummaa dirqama olaanaatiif leenji'ee ijaaramu qeerroo yookiin buttuu jedhamee beekama. Humni kunis sadarkaalee gadaa foollee kuusaa keessatti filatamee sadarkaa raabaa keessatti bifa ijaarameen baha. Sirna gadaa keessatti humni waraanaa yookaan waraanni ittisa biyyaa yookaan ittisa biyyaa raayyaa jedhamee beekama. Raayyaan Oromoo loltoota gosa sadiin ijaarama. Isaanis humna waraana fardaa, kaavarlee, humna waraana lafoo, soldiers, humna addaa special force jedhamuun beekama. Humni addaa loltoota ergama addaatiif haala addaatiin leenji'ee gurmaa'u. Iddoo tokko tokkotti buttuu, iddoo biraatti immoo qeerroo jedhamee beekama. Hiikni isaas jabaa,
kutataa, saffisaa, kan boodatti hin deebine jechuu yoo ta'u, qeerransaan fakkeeffama. Hanga sagantaa keenya xumuraatti waan nu waliin turtaniif guddaa galatoomaa. Yaada qabdan komentii irratti nu barreessuu dandeessu. Chaanaalii kana subscribe gochuu hin irraanfatinaa. Galatoomaa.